Mee jalqabarraa namni waa'ee kee baruu barbaada leencoon ee'uudha yeroo gabaabaa keessatti beekamtii horatte. Weellisaatuuf jalqabumaa yaada qabda moo akkamiin dhufe kun? Dhugaadha. Yeroo tokko tokko kennaa malee wanti ta'u hin jiru hin beektaa miire. Yoo kennaan hin jiraanne waa tokko ofumaaf dhamaata malee galmaan gahuu hin dandeessu. Waanuma kennaan jiruuf waanuma jaalala aartii jaalala muuziqaa qabnuufidha as gahee natti fakkaata malee yoo kennaan hin jiraanne as gahuu hin dandeessu jedhee yaadata. Waggoota muraasa keessatti sirboota qeentee siin baasuu siin mararuu na komattaaree kan jedhu baastee egasii booda immoo amma waggaadhuma 3 keessa yoo dogoggoruu baadhee albamii qopheessuu kee dhageenye. Albamiin qopheessuun yeroo fudhatu hin cimu moo maarraa dhufeeti yeroo gabaabaa keessatti kan akkasiif milkaa'e? Dhugaadha. Inni cima albama hojjechuun waan xiqqaa miti. Albama jechuun sirboota 12 olii albama miti. Yeroo kanatti sirba qeenxee tokko hojjette uummata biraan gahuuf hammam dadhabbii akka qabu namoonni beekan ni beeku. Kanarratti immoo yeroo tokko tokko egaa hojii kooti jettee erga itti seentee erga itti of kennite hojii kooti jettee ani hojii kiyya jedheen galgalaaf ganamaa hojjechaa ture. Akkasuma waliigaltee nama waliin hojjettu faana waliigaltee yoo hin qabaanne albama hojjechuu hin dandeessu. Kutannoo fi milkaa'inni kiyya waggaa 3 keessatti albama uummata biraan gahuuf yaaduun kiyya kutannoo fi nama faana waliigaltee waan inni biraa icciitiin adda ta'e wanti biraan jiru ka. Maqaan albama kanaa Hibboo jedha. Maali Hibboon albamii Hibboo kanaa? Dhugaadha. Hibboo jechuun jecha xiqqaa miti jecha guddaadha. Hibboo jechuun kan ittiin walumaa gala afoola. Hibboo jechuun waan baay'eedha. Waan baay'ee of keessaa qaba. Hibboon ni barsiisaa, ni bashannansiisaa, waan hedduu of keessaa qaba waan ta'eef kanaaf nus albama keenya bashannansiisaa, bohaarsaa, barsiisaa waan barsiisaa wayii ta'e waan qabannee dhufneef hojii kanaan hibboo jenne. Hibboon akka hundi keenya iyyuu beeknu immoo gaaffiidha.